Nadhageessa yaaduu ati garaa jabaatta goota nyaatitti lugna dhista sinkuma dhiyaa biyyee sinkuma dhiyaa dachee goota akkamiin nyaattaa goota goone dhalche jabaa hayyuudha jennee abdiidhaan eeggannu akkam jedha garaan jiraasaa yoo dhabnu maal jennee dubbannu adaraa Oromoo gabrummaan nu nyaattee nurraa fixxe qomoo kormi gaara diiguu garuudhaan beeksisaa goota kaayyoo kayyartu galmaanqisaa jabaa ilma mootii haace koo yaa hacittii akkamiin dhistee deemta dirree qabsootitti imimaantu yaamdidee daanga darbee garaatu namuraa natti fidee albee gubaa keessa kootii kan marmaaniif onnee dhukkuba keessa kiyyaa kan irraan hin mul'anne akkam jedheen dubbadhaani jechan dhabe obseen taas jennaan callisuun dadhabe guyyumaan nu nyaatu warri sanyiin bineensaa yoommoo qoora laata imimmaan haadha hiyyeessa haace koo yaa hacitti haace koo yaa haacaalu isa kamtu siiftaa goota kamiin si madaalu Usmaan yommuu eebbisaa waaqodha moo Taaddasaa Elemoo Qilxumoo Abubakar Muusaa Agarii Tulluu moo Badhaadha Dilgaasaa Hayilee Fidaa moo Alamaayyoo Atumsaa Bakar Waarate moo Baaruu Ilma Tumsaa Uliiqaa Dengil moo Alamuu Qixxeessaa Abdiisaa Aagaa moo Halamaariyaam Gammadaa Leenjisoo Diigaa moo Tasfaa'uun Camadaa Maamoo Muzimir moo Jaarraa Abbaa Gadaa Useen Buneeti moo Jaalladhii Gammadaa Haajedhan Saaddoo moo Gooticha Abbichuu Haacee maal jakkitee kan sumuran kichuu Haacaalu kamtu siiftaa isa kam siif wayya du'a keetu na gubee akka dhagaa gaayyaa aartiin haacaaluu dhamdhaan hin mijatu beekaa ani immoo akkas jedheen jecha haacee hiika